Sagantaa galaa dhalootaati kutaa takkaffaa. Sagantaan galaa dhalootaa sagantaa barsiisaa fi bohaarsoo torbaanitti guyyaa sanbataa galgala karaa reediyoo dhaamsaatiin kan dhaloota bira ga'uu fi galaa dhalootaa ta'ee kan qalbii dargaggootaa sooru akkasumas of dagannaa dhalootaa kan hambisuu fi of beekutti kan dhalootaaf sagantaa galaa dhalootaati. Turree bullee lubbuudhaan jiraannee warri har'a geenye alhamdulillah rabbiif galata galchine nagaa sin daganne ashama harka fuune akkam jirtan maatii sagantaa galaa dhalootaa. Sagantaan galaa dhalootaa keenyaa kutaa takkaffaan jiruu fi jireenyi nuuf hiika akkamii qabaata? Nuti lamman keessaa kan milkeeffachuuf tattaafachaa jirra isa jedhu bal'inaan ilaalla. Hamma xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaan hordofan afeerraa keenya. Egaa jiruun maali? Jiruun siif maali? Jireenyaa fi hiika akkamii kennitee jirti ati kan jiruu jiraachaa jirtu? Jiruun maali? Jireenyi maali? Jiruu versus jireenyaa isa waliin ilaalla. Amma xumuraatti nu hordofaan ammas afeerraa keenya. Egaa jiruu fi jireenyi qooda nama hundaa akka ta'e nama iyyuu irratti walii gala. Jiruun maali? Jiruu waggaa jennu maaliif akkamitti hiikkaasaa barbaadu wanti barbaachise wantoota hiikkaasaa beeknuu fi sirriitti nutti dhaga'amu daran itti fayyadamuudhaaf waan nu fayyaduuf sagantaan galaa dhalootaa keenyaarraa paartiin har'aa kutaan har'aan tanaa kuni qooda kana fudhatee gama keessan dhufe. Egaa turree bullee dhufnee jirra. Jireenyi maali? Jiruu jechuun lubbuun nu keessa jiraachuu nyaannee dhuguu sosocho'uu bakkaa bakkatti taasifnuufaa kan hammatu. Galmi guddaan jiruu nama tokko bu'uuraalee jiruu shanan san kan akka nyaataa, dhugaatii, mana uffata, mana fedhii saalqunnamtii guuttachuudha. Kan jiraatamu jiruu jedhama. Wantoota armaan olitti heeraman kana guuttachuudhaaf kan jiraatamu maal jedhama? Jiruu jedhama. Namni jiruuf jiraatu hundinuu galmisaa bu'uuraalee jireenyaa shanan kanneen kana guuttannaan isaaf kaayyoon isaa milkaa'e. Garuu lubbuun nu keessa jiraachuun nyaannee dhuguun bineensa dabalatee lubbu qabeeyyiin hundi gochaa nu wal fakkeessuudha. Fakkeenyaaf bineensinis ni nyaata, namnis ni nyaata. Bineensinis wal hora, namnis wal hora. Garuu kaayyoon jiruu kun kan namaatii fi kan bineensaa addaa mitiiree eeyyen nyaachuudhaaf yoo ta'e bineensinuu ni nyaata, wal hormaataaf yoo ta'es lubbu qabeeyyiin hundinuu wal horti. Namaaf bineensi garuu gargarii mitiiree. Seenaa shamarree waggaa 13 kan taate Hannaa Firaanklin jedhamtu tokko isinii qooduun fadha. Shamarreen kun maal jettee waa'ee jiruu fi jireenya kanarratti yaada kennattee turte. Shamarreen tuni naazii paartii namticha Adoolf Hitler jedhamuun lubbuu ishee dhabde. Garuu waggaa 13 dubartii yookaan ammoo shamarree akka nama guddaatti yaadde jedhamtee seenaan barreeffamte. Shamarreen tuni waggaa 13 jiraatte san keessatti yaadannoo Hannaa Firaanklin jedhamteetiiti barreeffama kitaaba maxxansitee jireenya addunyaa kanatti nagaa dhaammatte. Jaalattee osoo hin taane dirqamtee addunyaa kanarraa godaante. Eenyutu akkas godhe? Adoolf Hitleriitu akkas godhe. Garuu sanyii warra Juusotaa sababii taateef addunyaa tana gadhiifte. Hamma jiraatteetti waa itti hojjetteetti. Maal jettee jechoota ishee keessaa waan baay'ee nama dinqisiisuu fi namatti tolu an jireenyuma waa'ee jireenyaa irratti gaafa hiikaa kennitu jiruu kaarmee kootii jiraachuun jaaladhu. Jiruu kaarmee kootii jiraachuun jaaladhu. Jireenya alwaadaadhaa fi bakka ciisinsaa jidduu. Jireenya nyaataniituma dhuganiituma wal horaniituma jiraatan. Ana umrii hammaan jiraadhu keessatti seenaa mudoo tokko hin qabne hojjedhee dhalootaaf waan guddaa tokko ifaa guddaa tokko qabsiiseetiin darbuu barbaade jetti. Garuu galmasiisan hin geenye dirqamteeti. Sababa shira namaatii fi akkasuma dhiibbaa warra Juushotaa naaziin Jarmanii warra Juushotaa irratti taasisee lubbuu ishee dhabde. Osoo jiraattu waan guddaa yaaddisan bira nama geessii miti. Jireenya jechuun kan akka Hannaa Firaankliniiti. Itti dabaluudhaan
seenaa tokko isinii yaadachiisuun barbaada. Addunyaa kanarratti hamma jiraattu addunyaan gabaabduudha, baay'ee gabaabduudha. Garuu hamma jiraattu keessatti sa'aatii laman deebitu takkittuma sa'aatii takkitti fayyadamtu jireenya nama biraa jiraachuu hin dabarsine. Asirratti seenaa wayii itti himuun barbaada. Egaa na dhageessa. Anis hamma dandeettii kootii kan jedhudha mata dureen seenaa kanaa. Nama wayiitu ture dargaggeessa gaarummaan isaa isa qofa osoo hin taane bineensa alaatuu madaqse tokko. Anis maal jedhee isin fakkaate gaafa wayii osoo inni bishaan keessa qurxummiilee bishaan keessaa baate deebisee lubbuu isaanii baraaruutu qurxummiileen akkuma beekamu bishaaniin malee hin jiraatan. Bishaan keessaa baanaan ni du'an jechuudha. Bishaan keessaa ishee baasee jirtu qilleensa yookaan bubbee guddaadhaan karaa alaatti baatee jirtu lubbuu ishee baraaruudhaaf gaafa san qarqara galaana saniitti bobba'e dargaggeessu kun. Osoo akkasitti hojjechaa jiruuti nama mootiin biyya sanii daawwannaadhaaf gara bishaan kanaa dhufa. Qarqara bishaanii dhaabbatee bishaan ilaaluu eegale. Battaluma bishaan ilaaluu eegaletti namticha gurbaa kana dargaggeessa kana ijaan arga. Maal akka gochaa jirutti siqee yoo ilaalu ijaan waan arge caalaa gaafiidhaan gaafachuudhaaf yookaan ammoo mirkaneeffachuudhaaf gaafate. Maal jedheeni seetan maal hojjechaa jirta dargaggoo? Erga nagaa gaafateen booda jechuudha. Waan inni hojjechaa jiru qurxummiilee kana lubbuu isaanii baraaruudhaaf hojjechaa jira jeetii deebiseef. Garuu qurxummiileen baay'eedha lakkoofsaanii qurxummiilee kanneen deebistee ni dandeessaa jee yoo gaafatu anis hamma dandeettii kootii hamma humni kiyya naaf eeyyamte hanga yeroon kiyya naaf eeyyamte hojjedhee lubbuu qurxummiilee kanneen baraaruu qaba jeetii deebiseef jedhama. Egaa atis hamma dandeettii keetii jireenya kee keessatti gumaacha ati barbaachisu gumaacha sirraa eeggamu yoo waan tokko gootee nama gorsuu dandeesse. Yoo waan tokko gootee nama qajeelchuu dandeesse. Yoo waan tokko dhaabdee yookaan biqiltuu tokko dhaabdee namni akka jala taa'uuf waan hojjechaa jiraatu taate eeyyeen sirriidha. Garuu raftee bultee kaatee mana bareedaa ijaarrattee makiinaa bareedduu bitattee haadha manaa fuudhuu yookaan immoo jireenya haadha manaa bareedaa qabu eeyyeen jireenyi koo naa guutamee jira jettee hin yaadin abjuudha. Jireenya jechuun kaayyoof kan jiraatamu egaa akkuma jalqaba irratti kaa'ame. Jiruu jechuun nyaatanii dhuguudha kanatti jiraachaa jirtu kana. Egaa kam keessa jirta? Gaaffiin siif dhiyeessa. Egaa jireenyaa fi jiruu wal bira qabnee gizee ilaallu jiruu jechuun nyaataa fi dhugaatiidhaan lubbuu gabbaruu yoo ta'u, jireenya immoo nama ta'anii yaadaman ta'anii argamuudha. Kaayyoof kan jiraatu. Fakkeenyaaf namoota seenaa barreessan yookaan immoo seenaa hojjetan faana duuba isaanii yoo ilaalte jiruu fayyadamaniiti jireenya isaanii keessatti qooda isaanii baatanii taran. As keessatti namoota gurguddaa jedhaman kan fagoo osoo hin deemne biyya teenya keessatti seenaa iddoo tokko hin qabne kan hojjetee darbe artiist Hacaaluu Hundeessaa nama yeroo dhiyooti. Kanaas ta'e sana egaa atis bakka jirtu jiruu fayyadamii jireenyaaf gumaacha hidhadhuun dhaamsa qophii kanaati. Egaa har'aaf kana jenne jireenya irratti bal'inaan sagantaa biraa fidannee deebina. Hangasittuu reediyoo dhaamsaatti dabalamtanii sagantaa kana akka hordoftan keessaafuu dargaggoonni har'aan tana jireenya godhanii jiraachuu jiran jireenya jiruu godhanii jiraachuu jiran. Egaa jireenyaa fi jiruun kaayyoo garagaraatiif kan jiraatamudha. Calliftee nyaattee dhugdee fuutee mana bareedaa ijaarrattee haadha manaa bareedduu fuutee yooniif jireenya jiruu gaggeeffachaa jiraatte kun ammoo jiruu jedhama malee jireenya hin jedhamu. Jireenyi aarsaa barbaachisaa ta'e kan itti kafalanii fi galma guddaaf kan hojjetamu tartiibaan kan adeemuu fi tartiibaan kan hojjetamu. Kana gizeen jiru karoorri jireenya keessatti karooraatu barbaachisa.
Anamma fakkeenyaa fi sa'aatanatti kitaabaan barreessuu qabu. Barreessuu waan hin hojjedhee dhaloota kana rakkoo keessaa baasuu danda'u hunda waan na bira jiruun rakkoo keessaa baasuun dirqama dhalootaati. Dirqama kiyyaasi. Kanaaf jireenyaa fi jiruu gargar baafnee beekuun dirqama nama hundaati. Egaa hin fagaatinaa reediyoo dhaamsaarraa waan guddaa baradhaa isiniin jenna. Dabaltanii sabskraayibii fi akkasuma sheerii gootanii beekumsa kana nama hunda biraan akka geessan adaraa isin jenna. Galatooma.